jalqaba irratti yaa tiiji dhaamsa sii qaba. Abbaa manaa kooti jechuun qaata jechuudha. Qaataaf inni abbaa manaa kooti jettee dhokfataa tiktok irratti akkana fiddeessaniyyuu asin laalini achi inni jala dhokadhu akkam maal jette sila na jala dhokadhu yoo si argan borga nama dhufanii si fudhatu jette. Eenyutu abbaa manaa kee dhuunfatte sii kennisi jammar qaataaf abbaa manaa kooti jedhamee tiktokitti asin bayinii si jalaa na fudhatu inni jedhu qaataaf abbaa manaa kee abbaa manaa keenya sii galeetiiji. Kana hubachuu qabda sirritti. Viidiyoo kana sheer godhaati tiiji biraan nagaadha. Akkasumas immoo iddoo tiijiin jirtu na beeksisa. Magaalaa kam akka jirtu roobee keessa haa jiraattu naannoo Arsii kana yaa jiraattu iddoo ishiin jirtu na beeksisa. Abbaa manaa kooti jettee kan ishiin amma tiktok irratti dhokfachaa jirtu kana natu agarsiisaa jechuudha. Kanaaf jennaani hundi keessaniyyuu iddoo tiijiin jirtu abbaa manaa kooti jettee iddoo tiijiin jirtu na beeksisaa isiniin jedha. Abbaa manaa kooti kan jedhu qaataaf abbaan manaa abbaa fedhe abbaa manaa qabaadhu abbaan manaa kee abbaa manaa keenya sii galee. Kanaaf jennaani iddoo tiijiin jirtu qofa na beeksisaa isiniin jedha. Viidiyoo kana ilaalame. Yakunda hilari. Yakunda hilari. Mau kita mana nih foto tasa? Aduh bukan. Iwarabu. Marah kan ini orang. Kamu turun? Turun? Humna so qallee akkasii dhaaba machuudha. Nageenyi waaqessiniif haa baay'atu. Hordoftoota fi jaalatamtoota maatii chaanaala koo jalatti argamtan akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa sinin jecha warroonni maatii chaanaala kanaaf haarawaa taatan like, share, subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaa isiniin jedha. Akkasuma immoo warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha. Egaa hordoftoota koo tiijiin tiktoka gubbaa abbaa manaashii fiddee nu doorsisaa jirti jechuudha. Sababa saniifin amma በጣም ስለተናደድኩ ነው ላይቭ የመጣሁት ማለት ነው። ቲጂ ጣምሰን አንሲፍ ቀቡ አባ መናኮ ጀቹን ቃታ አፊ በቃ አባ ፌደተ ያባ መና ቀባዱ አባ መናኬ አባ መናኬኛ ሄኙ ታኤቲ ኤኙ ኤሩ መሳቲ ከነራቲ ሁ ማይነሱ ኤኙ ቴኙ ገዲ ከናፍ ጀናኒ ኢዶ ቲጂን ጅርቱ ናፍ በሬሳ ኮሜንቲ ጀለቲ ናፍ በሬሳ komentii jaratti naaf barreessaa isiniin jedha. Itoophiyaa fi Dubaay tokko jettamitire ammas tokko gochuu qabda bakka. Tiijiin dursaa Dubaay yeroo deemtetti abbaa manaa koo na jalaa fudhatu yoon as fidee silaa asaf fidaa garuu immoo asif fidu abbaa manaa koo na jalaa hatu warri Dubaay baalish baalaachin ነው ብሎ ስላሰቡ ስላ አረጋገጡት ባሌ ይወስዳሉ። ስለዚህ እኔ ባሌ ወደ ዱባይ አራማጣ ማለች አንድ ጊዜ። ስለዚህ ኢትዮጵያ ጀቹን ዱባይ ጀቹዳ ዱባይ ጀቹን ሞ ኢትዮጵያ ጀቹዳ ካና መንግስትን ኬኛ ዩቃታ ኑትሜ ጀቹዳ ነው ይሚቲ ወሪ ሂምቤግነስ አሱማን ሁባዳ እስን እንጀዳ ሆርዶፍቶታ ኮይ ካናፍ ጀናኒ ኢሼናማ ማልጎቲ ሴተኒ ስላ ኡምቱ ነነርጉምቱ አሲንጅሩ ጀቴ ማልጎቲ abbaa manaashii laayivii irra fiddeeti as garagarii achi garagarii si jalaa na fudhatu laayiviitti mul'atini akkas jetteeni gorsite jechuudha. Wanni akkas jedhu hin jiru. Wanni akkas jedhu hin jiru siin jedha bakka. Wal dhiisuun hin taatu wal dhiisuun hin taatu. Wal dhiisuun hin taatu. Eenyu abbaa manaa qabatee laayivii seenee eenyu immoo duwwaasaa laayivii tiktookii seene maa jechuudha. Kanaaf jennaani bakkuma tiijiin jirtu qofaa komentii jalatti naaf barreessa. Bakkuma tiijiin jirtu qofa komentii jalatti naaf barreessa. Kanaan booda abbaan manaa tiijii abbaa manaa hunda keenyaa ta'uu sinittiin agarsiisa sinin jedha. Sinii galee hunda keessaniifiyyuu abbaa manaati jechuudha. Abbaa manaa kooti jedhee
namni yeroo kana jechuudha. Namni yeroo kana abbaa manaa kooti jedhee kobaasaa waliin jiraatu hin jirus ta'uus hin qabu. Bakka ta'uus hin qabu. Kan biyya keessa jiru hin jiran. Siigalee kan biyya keessa jiru tiijinuu labgootii fudhattee jirti. Siigalee kanaaf jennaani abbaan manaa tiijii abbaa manaa hunda keenyati. Kanaaf dubartoonni keenya na tabaabbartanii jechuudha. Na tabaabbartanii waliigallee tabaabbaruu jechuun maal jechuudhaan waliigallee iddoo tiijiin jirtu na beeksisa. Iddoo tiijiin jirtu na beeksisa. Amma isheen abbaa manaa kooti jettee laayivii fiddee dhoksite kana ani immoo gurra isaa qabee fideen jechuudha. Namicha kana gurbaa kana jechuudha. Gurra isaa qabee fideen kan hunda keenyaa ta'uu isinitti beeksisa. Gaafsan immoo in argitu jechuudha. Kanaaf jennaani wanti isinitti dhaammadhu abbaa manaa koo qofaa, ati abbaa manaa koo qofaa, ati jaalallee koo qofaa. Never. Wanta akkas jedhu gonkumayyuu hin jiru. Duroo qarraasu. Baqa duroo qarra. Gabaachuu dura feenni abbaa manaa kooti jettee gwaadaa keessatti ol dhoowwuun dur. Kanaaf jennaani yaa tiijii iddoo jirtu dafii of beeksisi. Yoo jiraachuu barbaadde abbaa warraa keenya baalish baalaችን ነው። ስለዚህ የት እንዳለሽ ቦታ አሳውቅኝ። በቃ አሳውቅኝ። ሌላ ደግሞ ይሄ ባሌ ነው ወደዚህ ቲክቶክ አምጥቼ ሰው ይወስዳል ምናምን ብለሽ የምታስቢ ከሆነ አንቺ ራሱ ኢትዮጵያ ውስጥ ለመኖር ያስጠራጥራል። ስለዚህ አባ መናኬኛ ባሲ ቲክቶክ Siigalee baasii tiiktookitti nutis laaluu qabna. Siigalee nutis abbaa manaa keenya laaluu qabna waan ta'eef gara tiiktookitti nuu fidi. Bakka ilaalla nutis nuu fidi. Siigalee yaa tiiji kana ta'uu baannanii namni wal dhiisuu hin jiru. Siigalee namni wal dhiisuu hin jiru siin jedha tiiji namni wal dhiisuu hin jiru. Abbaa manaa kooti maalii kooti jettee kan dhoksitu kun qaataafi wayi Saawudii irra deemuu dandeessa. Saawudii amma seerri jijjiirameera. Saawudiinis Dubaay jalaa barumsa fudhatanii jiru. Siigalee kana waan ta'ee jiruufi baasi nagaan jiraachuu yoo barbaadde nagaan baasi siin jedha. Viidiyoo kana immoo hundi keessaniyyuu sheer godhaatii tiijii biraan nagaa dafa. Sa'aatii booda qabee gurra isaa qabee isinitti agarsiisa.